Namoonni sirba kana dhaggeeffatan baay'een of ajjeetaniiru. Kabajamoo fi jaallatamoo maatiiwwan yuutuubii koo biyyaa fi bakka jirtan maratti nagaan koo isin haqa qabu. Kun yuutuub chaayinaalii haaraa fi odeeffannoo qulqulluu isiniif qabatee dhufedha. Maarree sabiskiraayib gochuun mallattoo bilbilaa yoo xuxxan nootifikeeshiniin viidiyoo haaraa nuti gadhiisnu siin qaqqaba. Harra immoo yeroo jalqabaaf viidiyoo ajaa'ibsiisaa tokko siiniif qabadhee dhufee hin jira. Maarri amma dhumaatti na wajjiraa yoo turtan. Waantota gurguddoo akka irraa baratan abdiin qaba. Namoonni baay'een sirbata akka meeshaa bashannanaatti kan fayyadaman yoo ta'u kanneen kaan immoo gaaffii garaa garaa ittiin nama gaafachuuf itti fayyadamu. Gaaffii ofii gaafachaa miira keessa ofii kan ittiin ibsatan sirbi jechuun afaan addunyaati jedhamees beekama. Kanaafidha egaa nutis sirbi yookiin faarfannaan humna qabeessadha kan jennu.

maqaan masoo sirba of ajjeesu hangaarotaa jedhamuunis beekama. Barreessaati hanga qindeessaa sirba kanaatti kan jiran dhiibbaa sirba kanaan of ajjeesanii jiru. Sirbi barreessaa fi qindeessaa isaaf illee hin araaramne kun du'uu namoota kumaatamaaf sababa ta'eera. Yeedaloo sirba kanaa yeroo jalqabaaf kan qopheesse barreessaa sirbootaa fi taphataa piyaanoo biyya hangaarii kan ta'e reesoo yoo ta'u. Reesoo siiresiis sirba, is. sirba isaa bifa addaan barraa'e kana bara kudha sii si bifa gaddisiisaa ta'een maxxansiisee turee. Sirbichi walumaa galatti waa'ee abdii kutannaa waraana addunyaa fi waa'ee kadhannaa gochuu kan of keessatti qabate yoo ta'u itti aansuudhaan weellisaan biyya hangaarii kan ta'e laasloo jaavoor walaloo mataa isaa barreessuu danda'eera walaloo kanas yeroo barreessetti jaalallee isaa duraanii waliin adda bahuu isaa irraan kan ka'e gaddaa fi abdii kutannaa cimaa keessa ta'e kan barreesse Akka maddoonni tokko tokko dubbatanitti sirbi kun akkuma gadhiifameen sa'a muraasa booda booda.Dhiibbaa sirba kanaan jaalalleen isaa akka of ajjeesse kanaaf immoo sababa yoo kaa'an osoo of ajjeessiin dura barreeffama kiluumisaandee jedhu akka barreesse of ajjeesse ni himamaa Kana booda ture sirboota laasloo shaavor ka'aan caalaa sirbi isaa inni kun fudhatama guddaa kan argate yeroo sanatti. Baay'ee sodaachisaa fi beekamaa kan ta'e sirbi kun kun.Hangaarticha Poolqaar Maartiin jedhamuun bara tti yeroo jalqabaaf waraabamee yoo gadi lakkifamu iyyuu garuu immoo fudhatama guddaa kan hin arganne ture.Itti aansuun bara 1940’tti waraabbiin Biilii Hooliidee afaan ingilisfaan hiikameen fudhatama guddaa argate. mira nama tutu kufi ba ye gadisi su bifa danda hun kano jeta me yota u si maine rin tap ata moni immo mira gadda kesa nama ti kan dandau u ture bare sang kun matan jecha mana matan si tota he du garu immo kan e yama mata e matan su danda e tokol le injuru kanaf amma danda e hunda ture namon ni inisirba kana birat akates ba ye ni sani kanar katikufi sa Kanneen hafan immoo sirbi kun ergaa seexanaati jechuun akka sirbichi afaan seexanaa ta'etti harkatti kuffisanii jiru. keessa qofa namoonni dhibba tokko caalaan dhiibbaa sirba kanaan kan of ajjeesan yoo ta'u, waa'een sirba kanaa baay'ee dubbatamuu fi namoonni of ajjeesan barreeffama Giluumii Saande jedhu barreessanii of ajjeesu isaanii waliin wal qabate. saayinsiin sirba kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kenne. Saayintistoonni Istivaan Keelivaan Deevid jedhaman waa'ee sirba kanaa irratti qorannoo taasisaniin giluumii saandee miira gaddaa inni nama keessatti uumuun namoonni of ajjeesan immoo dhiibbaa sirba kanaan of ajjeesanii kan jedhuuf deebbii sirbi kun namoonni akka of ajjeesaniif dhiibbaa akka taasisu bira gahanii jiru. sirbichi bahee yeroo muraasa keessatti qofa. namoonni hedduu kan of ajjeesan yoo ta'u weellisaan sirbichaas. Laszlo Shaavor of ajjeeseraam biyya hanga keessatti namoonni dhibbaan lakkaa'aman yeroo muraasa keessatti kan of ajjeesan yoo ta'u namoonni lama mana muuziqaa keessatti sirbicha dhaggeeffachuun booda shuggitii mataa isaaniitiin of ajjeesanii argamaniiru. awurooppaa keessatti namoonni baay'een bishaan keessa of buusuun kan of ajjeesan yoo ta'u namoonni afan immoo bifa sodaachisaafi fi kan mataa isaaniitti fayyadamanii of ajjeesaniiru. barreessaan muuziqichaa kan ta'e. Reesoo Siirees immoo waggaa 35 booda biyya hangaarii magaalaa Budaappaasitti gamoo irraa of darbatee of ajjeesera. Sirbichi waalumaa walumaagalatti of ajjeesuun rakkoo jiru irraa furmaata akka ta'etti kan dubbatu yoo ta'u sirbichi eenyuuf illee kanneen araaramne. Ta'uu isaa immoo qindeessaa fi weellisaa sirbichaa of ajjeesisuu isaa irraa iyyuu hubachuun nama hin rakkisuu. Sirbi kun hanga bara kuma lamaaf miidiyaalee hunda irraa kan dhorkame yoo ta'u miidiyaalee tokko tokko akka jedhanitti immoo waggoota jaatamaa oliif kan dhorkame ta'uu isaa dubbatu. Kun ta'e osoo jiruu namoonni sirba kana dhaggeeffachuuf fedha guddaa qabaachuufi Sirbi kun immoo akka salphaatti argamu irraan kan ka'e hanga har'aatti namoonni kuma kudhanii ol dhiibbaa sirba kanaa qofaan of ajjeesaniiru. Ergaan sirba kanaa inni guddaan. Addunyaa xurroostuu kana irratti of arguu irra of ajjeesuu akka furmaataatti kan kaa'u yoo ta'u gadda cimaa iyyuu of ajjeesuu guutummaa miira namaa keessa kan bulchuudha.Kanaaf bu'aa sirba kana irraa argamu inni guddaan of ajjeesuu fi dhiphina sammuu guddaadha.Egaa sirbi kun ergaa seexanaa ta'uu isaa isinuu ni hubattu jedhee yaada.Kanaaf waanta akkasii irraa miira ofii qabachuu fi waaqa kadhachuun furmaata isa cimaadha. maal akka isin yoo jennu barbaaddu koomentii irra nuuf galatooma.